Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata al-iman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rabbi subhanahu wa ta'ala wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah. Qur'anni kuni daawwitiidha. Rabbiin subhanahu wa ta'ala wa aniibuu deebi'a, gama Rabbii deebi'a, wa aslimuu lah. Rabbi fayyajama ja Rabbi subhanahu wa ta'ala. Barri amma kasiiman bara akka hijiraatti bara 1440 jira. Akka Itoophiyaatti bara 2012 keessatti Rabbi subhanahu wa ta'ala izzaasaa quduraasaa Rabbiin caalama kana dhukkuba koronaa faares jedhamu kanaan izzaasaa Rabbi mul'isee jira subhanahu wa ta'ala. Akkuma kana gartee dhawaatuma dhawaataan deemaa jirti. Ayaanni Rabbii kuni wanni gartee gabroota isaaraa gama Rabbii deebisu hatta hanga nama kanaa kusuufisa gartee aduu kanaatti jechuudha. Wa aniibuu ilaa rabbikum jechuun kun waa hunda qurannoo waa hedduu qabata. Ibaadaa gabbartu keessatti gama gartee bee karaa deebiite akkatti Rabbii gabbartu kana bari Rabbiif ajajamii. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana humna 363 irratti uume. Rabbiin akka inni sirraa fedhu humna 363 kanaan isa gabbaruu fedha. Akkamitti mee humna 363 kan Rabbii kee gabbara jiiti gabbara. Gara beekaa nama beekuu deebii barnootaan Rabbii kee gabbari. Rabbiin barnootaan malee ibada sirraan fuudhu. Ibadan hundinuu barnoota haajamsiifamtuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabii keenya sallallahu alaihi wasallam hoggaa dura gartee ni fi risaalaan isarra dhuftu kha'ii salaatin jenneen, soomman zakkaa baasi, soomman hajji godhin jennee Rabbi subhaanahu wa ta'ala risaalaan dura katti dhufte iqra kha'ii baradhu jechuun itti dhufte. Bari keenya islaamaa barnoonaan malee ibadan takkalleen sirraan fuudhamtu beekumsaan malee. Kanaaf insha Allah ani akkuma itti yaadeen zabana kana dalagaa xiqqoo takka eegale. Namni keenya kun salaata kana guunin salaata jiru akkumatti Allah akbar salaata akkatti fixuun beeku. Kanaaf daqiiqaa 5 jeetiin ishayii booda ummata keenya hayyamsiifadhee daqiiqaa 5 sanatti tartiibaan eessa akka ibadaan tun eegalamtu irraa kaasee insha Allah manarraa eegalallee deemnee hanga masjida ol seennee masjida irraan amma hanga takbiirtaa geenyee takbiirtaa irraan akka itti garteenii fi harka kan ol fuutu takbiirtaa wajjin keefiyyaa 3 irratti, akkasumatti ammas deemnee qabatiinsa harkaa hogguunii fi mirgi gartee bitarra kaa'amu akkamitti kaayamaa barsiisee deemee amma insha Allah eessarra harki kun akka kaayamu tartiiba kanarraan jira. Mee yeroo teenya tana laallee yeroon tun yeroo qaaliidha. Gandi addunyaa kun ganda mazra'a jaama, ganda facaadhaa jaama. Kaanee haa facaafannu yeroo teenya tana qoonnee yeroo xiqqoo takka ta'iifillee baratuu barannu tattillee nama barsiifnu qoonnee nama keenya kana ifillee fayyannee nama keenyallee haa fayyinu isin jaa. Obboleen keenya salaamaa anaaf isinillee warra waan dhageetti fayyadu Rabbi nu haa godhu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu.